النور ميديا، نور على نور. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. كبجمتوتا والدفتوتا النور ميديا، أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة. سجنتا كنا هراكنا كيستي كيسما كبجما أكيرو أماتتي فاسكو دغاما جيتشون كان دندأمو نما بيوت الدنيا كنا كيسا بيوت هدو قطامري متأنو هدو فرأته وجين يعني جرا نما كان الرا متأنو قدا أرغتن جريتني يادا. أكما إمام الشافعي جده فسافر ففي الأسفار 5 فوائد: تفريج هم واكتساب معيشة وعلم وآداب وصحبة ماجد. الدنيا كان كيس أوليغا ديو ديمتين جته فايدة أنغشاني أرغتو دندتا جدن سنير راما إني تفريج هم ركو نمت جيرو توكو همي نمرة جيجيرما أكما سن جيرينيو في اللي جيرو دندهاني أكما سن برنوتا gara-gara muuxannoo gara-garaa saqaafa gara-garaa baratuu danda'anii aadaaba adda addaallee olii gad deemsa kana keessatti argatuu danda'anii akkuma san namoota beekumsa qaban namoota faayidaa irraa argatuu danda'anitti waa hiloomanii irraa waa baratuu danda'an. Nama imala isaa dheeraa keessatti faayidaa imalaa kana hunda argate jechuun danda'amu wajjin isiniif dhihaannee jirra. Obbo Mustafaa yookiin ammoo Sheekh Mustafaa jalqaba irratti Sheekh Mustafaan eessatti dhalatanii eessa guddatan kan jedhu daawwattoota keenyan salaam erganuun jedhaniin booda walitti deebina. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaad ulfaadha galatoomaa deemtanii arras gaa yeroo keessan aarsaa gootanii as jetti yeroo agana qaaloytu tasanuu bakki hirtanillee ulfaattu keessa teettanii sagantaa kanarratti naaf yeroo keessanii ulfaadha galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Ani Mustafaa Qaasim Baqataanaan jedhullee duuba isaa yoo laaltan kama maqaanillee wal fakkaatu jireenyi kiyyallee naannoo Shaashamannee bakka baadiyaa Abaaroo jedhamtutti dhaladhe imala jireenyaa achuma boodan eegalee. Hedduu galatoome. Mustafaa mee biyyoota mee keessa qaxxaamurteerta gamma lakkoofsaan? Fedhee jaha dabarfadhee torbaffaa waan jiru fakkaata. Addunyaa torban guuttee jechaadha. Inshaallah. Addunyaa torban irra wayita naannoftu kana miilan deemte moo haala kamiin deemte? Miiluma jechuun hin danda'ama. Silaa wanni seeraan alaa kun inni miiluma. Yeroo tokko makiinaan, yeroo tokko miilaan, yeroo tokko doonii akkanumatti osoo imaluu as gahee alhamdulillah. Yeroo sanis hadhooftu booddee isii natiijaan arrammoo waan dubbachuun illee ni tolti. Silaa gaafa san tahe namni na haasofsiisee haasa'ullee farqu ture. Garuu amma haasawwan illee ni tolti akkuma waan salphaa wayii fakkaate jechuu barbaadeeti galatoomaa. Yeroo sanni hadhoofti har'ammoo akka seenatti yoo haasawan ni mi'oofti. Akkaan malee hedduu waan dabarfadhe san keessaa gammachuu malee takka gaddatti hin qabuusu. Hayyee mee imala kan kee biyyoota torbaa keessa qaxxaamurte kana keessatti kan barahaa keessa deemtee jira, kan bahararra deemtee jira. Bu'aa bahiin yookiin ammoo mudannoo tahinnaa muuxannoo tahinnaa kan barahaa keessatti argite, kan bahar irratti argite, wanni si mudate, muuxannoon ati irraa argatte maal fakkaata? Mudannoon kun hedduu hin heddummaatellee tokko mataa kaasa. Jalqaba gaafa Masirraa ka'ee Liibiyaa seenu wanni hedduu duuba jira sa'aatiitu nuun kennuuf dhiisa. Waan namni yoo rabbii waliin jiraate uduu sheexanallee ta'e rabbi namaa wakkala jechuu barbaadeeti. Xabi'aa dallaalarraa rabbiin jiru hin beenu rabbiin isin hin jetti. Nun agarre rabbiin takkaa isin hin jetti. Haaluma hamaa san keessatti illee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yoo isaa waliin jiraatan yoo kalaamaa fi haasawa isaa waliin jiraatan guyyaa tokko akka malee walitti nu guuranii magzana keessatti nu affeelaa jiranii quraanuma kana walii gadi oofa ture. Quraanuma kana callisee waan haasawa nama biraa waliin hin qabu. Anumaa quraanuma kana walii gadi oofu arginaaniin kun quraana qaraa'aara jedhanii fuudhaniitiin qilleensatti na baasan subhaanahu wa ta'aalaa. Wanni ani achirratti arge maaltu jira? Rabbiin akka waan ufii waliin nama xiqqeessine. Nama waan isaatiin deemu rabbi akka bakka hin taane hanga fittashaaf surree nama hunda irraa baasan wallahi nan tuyne. Cinama na qabaniituma
أكن ما قولنا جاني تمان جر ما مجرم نسولين ندي سه الحمد لله سن أكك يسون تين أك ربي تيجو بربادي تنام يو ربي كذا كروتات أبدا الأبدين ربي بكفيت تلين يو إني ربي والإنجراته ربي ساول إنجرات يجو بربادي مي كراس سيرتين وريني بوليسوتا إسين كباني هركابهون هوجرا ونسمودة تجرا كراهن كيست قاف توكوان إسين أجايبو مال الكابانا متي سهران بيتني هدو بيين إسايو إجتاني لين كيسة نمالي تبيتني ميلا كان كيسة كريتا برفتني إلا بيين غرين أكمالي لا فارك بيين غريتي متي لفت بري أكنا جين نفكاتي تكسين إيجالي هذا نمرو في الرابع تكسي مكان اللي نجاو بيتني نجاو أنا أجين نمنوما يوان جري مبيسي توكان ينون دقين أما وما كردامنا نمو في جتة كاناني بيما كان هذا تبين جلسه ونلا هذا بيتني يوم أسيت اللي نبيره دمر فتن جده تيم بيجي كنا جنا قلة أشوفه نفاني نتني بيجي قلا نفور بيتني سبحان الله قالوا الحمد لله رب العالمين وانت ظاهر تيركو فكانتي ماله تكاركو سير هوندا كيسة تبود دي سيرم بخيرين أقول مالي نف سبحان الله ظاهر يروز تيركو فكاتا الحمد لله بود بكسني قام بابا دي خيري تومارك الحمد لله مي كان يرو ركو هوندا كيسة ربين فرجت سباسو واني سببته مال سفكاتا واني قدان أني سبب جديلا لرب ذكروا حالك من كيس يوتا أني رب ذكران والله فرجني فرج عجائبات هذا هو أنا تركوا وكات مالي تكاك قلبين تي يطمانينا دبدين بي كويا تكون لين أكركوا سنيبا يشكين بيكو هن أربادو برومي تيوانجل ربنا كيسا كاهي الحمد لله ركوا في اللي هو سيني جدي أكاكتين هفنا شكي تكون لين مالي في ركتا من أمني ركتا مالين ترى ركون عماتون أكا فرجني خلوته نبيكا سنية كنسا الحمد لله سلا ركون دنيا تنا ركون بيوتا أولي وإن جرتو سدر كابرا منا سلا ولين نكابن كيسة شمي والله وياتكو والجدو ميلا كنان دابتشون دنده تري ما دي عدد نبي أيوبي عدد عليه السلام هنگا بك كامل تي يتكتين دابتشون دبي هنگا تكتين تنلين ندابتشو دبدوتي اتنينتا وجري تكتين دابت صلاة الحمد لله ركون سن سبب فرجاتي قافتكو الحمد لله بحر الرجرة وانا كان يروحون دنا كيسا بارك هاكا مالي وانا دولور الراسطوكو جرا بارك نبوبتي سلا سمي في بحر مالي وني توكو وني سن أرقيدا توكو جو دونيني جلام بقايت بشان قلشو جرتي سلا دونين تا بلاستيكا تنا قلانا دمبلين سلا كالتي سلا وفي بربادة مالي أججو أورجيجر بشان جلا أورجدار لفا هلكن قرمان دك أمتوك كل يوم جراتي قلانا كان بشان سيني قدينو كتو مالي ومتوك ونرجع يروتو كله أنا قويا سندبر فت أجد قويا أن أبدي كراس الدنيا الرامورة الربوت سلا جرين نواجر تيرين ناجتون كيسا كيتي يدون النقا أموتو قويا سنك رجالة تيجون قوة لهم بدي الرنيج روانتي يوم ربين إرجاء في فوق سبع سماوات إرجع مالين واني نما دكا بجرين أبدينا ما قلبي كيسوان جرّه نمنو هندنو كسلا واني ربين قاف سنجر سيسه يوم بحر الركور الرب كل سنة أجي بحر ربي كفرجة شو رب ظاهرة نجر سيسه تكون ما تنكافر اللين ربين ذكرون كنا فاني بوتون ساعتي ستي جتشتوك فيدا ما توري يا أرحم الراحمين جتشو كنا كوفا فيدا ما توري كسا ساعتي جتشتوك يا دادا سني جتشو مكان مالي وابراتو كل جرو سدركاتو من جنو تنانو ساعة سدي أولي بشان جرو مكلتي وفي برباد ما توري سدابتي ما توري سدابتي جرو مكلتي وفي برباد أوفا سبحان الملك الملوك نانو ساعة سدي بودا فوديت مع ربي سبحانه وتعالى مركب مقدّا سلا أكا سلا رب رحمن التهيمت أنا في سر جدو ربي جرتي فيديت مجالان نوغا كنمني تقول لنو تنفين ربي سبحانه وتعالى وفين كبيت إنما كيسا غافة إسن أولشو بربار
guyyaa san hedduu hin dagadhulleedha jireenya kee keessatti baay'ee waan na rifachiise keessa maalii fi ummaatii yatara hedduu akkaan jaaladha. Rakkoo kana hundas gizee seenuu isima yaadadha guyyaa tokko farajatti isii baafadha jedhuu keessa kiyyaa takkaa bahee beekuna dhukkuba waan isii yoo aradhu akkaan na dhukkuba. Haadha tiyya tana ija keessa ilaaluu hin danda'u waan rabbiin naa tole tokkorraa imimmaan qabachuu hin danda'u yoo isaan arge duruma gaafa isaan bira jirurraa. Waan sana keessa jira yaa rabbi amma akka kiyyallee haa hafu utuma ummaatii akkasii rakkoo saditti jirtu nafuu taaree duniyaa kanarraa jedhee baay'ee qalbii cabee boohaa ture. Alhamdulillah rabbiin silaa wanni ni dalagu gaariidha. Booddeen waan sanii hundi keerii ta'uu argee jechuu barbaadetti. Cinqaan imala karaa beekamaadha. Karaa barriitiin deemanii karaa bahariitiin deemanii cinqaan imala beekamaadha. Akka lakkoofsaatti cinqaa meeqa keessa gara farajaatitti sababa du'aatiin akka baate hagam yaadachuu dandeetta? Hangam du'aatti milkoofteerta? Lakkoofsumaan. Jireenuma uf beekee jiraadhe keessa gaafuma uf beekee rabbiin kun namaa ta'a jechuu amanee galee wallaahi wanni an du'aa keessaan baafanne jiru. An sadarkaa namni maraatu nasi huttillee deemeera ustaazuma. Ni galee haa ta'u waan san anaaf rabbitu walirraa beeka takattuuxa seenee uf beekurraa eegalee hanga arra sa'aatii amma jiruutitti du'aayimaan deemaan arra gahee jechuun barbaada. Yoo jedhelle shakkii tokkollee hin qabu. Rakkoon yoo akka taate hedduudha wallaahi. Waan tokko lama jedhee kaasuu garuu alhamdulillah hunda waan sanii irratti yoo sabare rabbiin muwaasafaa hangaafadhe qofaan na erga. Ka tokko waan an himirraa hir'isin kaanilleen akka himetti beeku. Alhamdulillah waan tokkollee rabbiin irraa deefne. Waan akka seenaatti dubbatamu wayiitu jira. Anis kan dhagahee waan gurraa qabutu jira. Yeroo tokko qabeenyi wahii si jalaa bade jedhanii jireenyi kan kee naayiliin gamana ati naayilii gama baatee achitti si harkaa bade bakka itti buufte hin beektu nama fuudhe hin beektu karaa ummata olii gadi yaa'u walakkaa keessatti si harkaa bu'ee qabeenyi sun akkasumatti otoo wanni takka illee irraa hidhatiin si deebitee maali mee wanni sun qissaan sun akkami? Qissaan sun qissaa nama ajaa'ibdu subhaana wa ta'ala namaaf mustahila wanni sun garuu rabbiif waan mustahila ta'e. Qarshii namaati doolaara 4,500 akkasina fakkaata wanni mahfazaa keessa jiru boorsaa keessaa qabu. Maadirraa gara Oktoobar kana deema maallaqa biraa fuudhuuf deema qarshiin kunillee kan namaati. Abbaan sunillee yoo dhagaye ni beeka. Qarshii kana qabadhee wamaa maallaqa biraa kiisaan qabu hunduma waan qabu boorsaa keessa qabaa. Qarshii 2,000 wayillee keessa jirti na fakkaate maadirraa ka'ee tahriir gahee tahriiritti bu'ee Oktoobar yaafadhe. Oktoobar yaafadhe xiqqisho achi yoo deemee jedhu birrii kafaluuf yoo taaf jedhu boorsaan kiisiin hin jiru. Rifadhee wantu na jalaa bu'eetti na buuse nan dem hattu qara maal qabdaa minaan jedhe shufeertichi waan addallee hin daganneen. Sana keegaa rabbitu beekaa kan na buuti jedhee ni gabbu'ee ofirra yoo deemu wanni silaa namni achi jiraate ni beekaa. Lafti sun akka nama qiyaamaan dhaabattee odaa maasha namni wal keessa gulufuuti. Zahamaanti. Amma achuma kiina masanitti deebee hatta shufeeru masanillee shakkii as keessatti bu'eetiin naa kennisitu fuudheedhee waan takkan agarreedhee na waakkate innillee dhugaadhaan agarre booddee ma'aadimatti na deebisaan gadaa taate kaa. Nutu na deebisaree na didde makiinaan hundi guyyaa san akka malee qalbii jabee ta'uu gurbaan tokko qarshiishan naa kenne waasitti galee waan san abbaan silaa maallaqaallee waan san itti himee na amanuu hin dandeenye. Waan san akka waan nyaadhe sheexanni silaa poozitiiva malee waan negatiiva ta'e malee poozitiiva namaan himtu akka waan ani waan san nyaadheetiniin dubbii tana sobaanutti ammuma naa fidi naan jedhe ammuma naa fidi naan jedhe barbaada. Wallahi rifaatuu gaafa san rifadhe jechuudha. Waan biraa miti maallaqni sun guddattee miti nama kaleessa akkamitti wal jaalattu akkamitti qalbiirraa abduu kanaa olillee ta'e waan san irratti abdii waa takkallee naan jedhu qabdu gaafa duniyaan akkas nama gootu akka malee rifadhe booda subhaana wa ta'ala waan biraallee gaafadhe rabbiin dubbii tana inna dhanna la dhulmun adhiimi akkas ta'uun ooluun rabbi maasiyaa guddoodhaan isallee sheexanni itti seente
dubbiin tun isa biratti illee dhugaa ta'uu dhabde yaa rabbi waan birallee sin gaafadhu na qulqulleessi jecha rabbumaan gaafadhe bas achiin galtiin silaa mustahila wanni na ibsu matta'uqatti community way malee wanni tokko achi keessan jiru suuraan achi keessan jiru yaa rabbi na qulqulleessi jecha ture siraajini beekanii waliin taa'ee rabbiin gaafachaa turre baada torbaan tokkooti subhaana wa ta'ala waan sani rabbiin qabee akkasumatti fidee naannawa communitytti sheettaa irfaa naada walane garraallee yaadadha waa gatattee gaafa jedhan anin amanneessu ma bakkitti badee qalbiin nama kiisa gadi seenee waa nama keessaa fuudhuuf rakkatte kana galatti buusee deebitiin nama kuno masqala itti wanni godhan kana dhungatee kiisi kaawwataa mini beeytani sanuu doolaara wandas keessa jiru سبحان الله العظيم كده وارسل نانجل الأمن في جد شيء أستاذ أحمد سن نبي كنيسة برتون نتفيده يودا كأجر قالتش كابتة توما دابتا مال تجاه سجرادة توما نجابته أكنا جدني تيمه وان هجر الله نكى سابروري ده قالتش سني سلانمني وانا ما تولي جده وكنا في جده كذا جنانين أن ربي يفتح جده قالتش فيكو كفارك hanga wallahi sadat namni sun nama ayyuu jedhee shakku takkatti jechuu subhaana wa ta'ala rabbumatu erge malee namaa miti kana hunda kan taasise du'aayidha du'aayii ati rifattee yaa rabbi na qulqulleessi jettee tuyyuu agansii laaffise jazaakallahu khayran ammallee rabbiin umrii dheeraa siif haa kennu imaana siif haa dabalu mee kanumatti aansuudhaani karaa imalaa deemuun kun waa bahii hedduu qaba attis argitee jirtaa nama muuxannoo hedduu irraa fudhateedha namni akkatti cinqaa kanatti deemuun gaariidha jetteeti ni yaadda namaaf maal dhaamta karaa barahaatiin deemuu ta'e karaa bahariitiin deemuu ta'e an waa lama arga rakkoon imaana nama keessaa lukkisti sadarkaa rabbii ma jirtaa jedhee maskootii banadhee laalellee qabaan rakkoon tun gaafa hammaatu beelli guyyaa takkaa akka waan guyyaa duniyaa tana guutuu dhufee nyaata ijaanin argini wahina fakkeessite beeytani gabaa ummatti namaan deemaa tamoo hin deemina jettaa maal dhaamtaaf namoota rakkoon ani walumaa galatti karaan silaa seeraan alaatiin biyya namaa deemuun dogongora hamaa jedheetuma laalaan jireenuma duniyaa tana geessitu gaarummaa wahii tokkollee hin qabu yeroo akkasitti rakkatan san ilmi namaa kun qalbiin isaa rabbii waliin jirti yeroo akkasitti cinqatee rabbiin kadhatee rabbiin ahdii galee fi ni farajatti baasa gaafa rabbiin farajatti baase ilmi namaa kun alwafaa ma'a Allaahi ahdii rabbii guutuu irratti akkam hundatu guutamoo hundatu hin guunne kanarratti maal dhaamtaaf waan san waan zaahiratti argillee qaba warra yeroo san asii yoo baanee jenne rabbirraa garan gallu nu hibar hanga duniyarra jiraannu takkaa rabbirraa hin deebinu jedhe gaafa Itaalii gahe warra farshoo dhukkoo eegale jira akkuma jirraa be wallaahi gizema markaba silaa sakraan du'aa nutti jirtu san nagartanii gizee sakraan nu qabatterraa nu guuranirraa salaannii fi soomnilleen achumatti hafe lafti soomalleedhaaf salaannii fi soomnilleen achuma gubbaa dhaabate subhaanaka rabbi jedheetumaanin dhugaadha silaa gizee rakkoo seentan rabbi qulqulleessitanii gizee kan rabbi kabartan jechuu rabbi achumatti hin argadhe gurbaa tokkotu nabira taa'ee haasawa gaafa san Liibiyaa jira mucaan as bahee biyya kana bahee abbaa akka gaafa dura asis salaattuu halkanii guyyaa dhaabattuu sanis salaataa hartaa jennaan gaafa san rakkoo jirra kaajee subhaanallah namni bara ilmi namaa kun wallahi gaafa quufe waan beelamu sibu gaafa immoo beelahe waan quufatti fakkaatu hanginu rabbi yaadannu barraa 90 hanguma gaafa rakkoo jiruuti achirraa baanaan waan rabbi jirullee namatti fakkaatu subhaanahu wa ta'ala ani wanni jechuu barbaadu bal innaa fi rakkinattillee rabbiin gara nama biraa dhaqullee hin qabu irra silaa gizeen gabrichi rabbi yaadatu gaafa bal innaa takka gaafa inni rakkinnaa isa arguu fi waan asiisan irratti hir'inna guddaa tokko qabnaa rabbi nu haasattaru jechuu barbaada. Iddoo galatoomii Sheekh Mustafaa akka qissaa mi'ooftuuf silaa itti fufnee haasofna sa'aatiin harkaa gabaabbate jazaakallahu khayran muuxannoo argite hawaasaaf qooddee hawaasni akka irraa fayyadamu abdiin qaba kabajamtoota hawaasa keenyaa bu'aa bahii karaa deemanirraa argatan akkuma san wanti rakkoo keessaa nama baasu du'aa'ii rabbi zikri rabbi akka taate hubattanii jirtanii namni yeroo rakkate rabbiin zakkaree yeroo achi keessaa bahe ammoo rabbiin dagatuun kuni alaamaa mushrika alaamaa munaafiqaa akka tahe
kanarraa akka fagaatuun barbaachisullee barnoota har'aa irraanii hubattan jedheetini yaada. Sagantaa keenya asirratti gabaabsinaa. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.